cufamaa tureera. Rakkoon keessa turree kan waajjiraa qofa miti. Miseensonni keenya deeggartootaa fi hooggantoonni keenya hidhamaa carraa hojii, carraa barnootaa, carraa guddinaa, dhorkatamaa, reebamaa, doorsifamaa, ajjeefamaa fi biyya ari'atamaa as geenya. Amantaa qabsoo karaa nagaa irratti qabnu akkasumas sirna dimookiraasii ijaaruuf qabnu dhugoomsuuf jecha gatii guddaa baasaa har'a keenyaa jirra. Fakkeenyaaf gabaaboo xixiqqoo tokko yoo fudhanne Shaashamanneetti dorgomaan keenya ajjeefamee filannoon keenya saamamee sagaleen keenya saamamee jira. Shawaa Lixaa keessatti daannootti taajjabduun keenya qottootiin dugda cabsanii hanga har'aatti akka lafa foqogu taasifamee jira. Kun hundumtuu wantoota nuyi keessa dabarree as geenyedha. Wantoota ta'an himnee fixuu hin dandeenye. Garuu kun hundi boodatti nu deebisne. Aantummaa saba keenyaaf qabnuufis qabnullee tasuma hirribnee hin beekne. Daran xiiqeffannee qabsoo keenya itti fufnee jirra. Lafti keenya lafee keenya jennee adda durummaadhaan uummata keenyaaf aantummaa qabnu agarsiifnee jirra. Sirna cunqursaa yeroo sana ormi ol jedhee ija keessa ilaaluullee sodaatu itti duullee kumaatamaan mana hidhaatti guuramnee jirra. Mana hidhaa isaaniis mana murtee isaaniis salphifnee mana sirbaa goone mana salphinaa goone baane. Akka har'aa kana qabsaa'onni osoo lafa hin guutin halkanii fi guyyaa qabsoo kana keessa alaa fi biyya keessa ta'anii shoora guddaa namoonni taphataa turan irra nu wajjin hin jiru. Kanneen keessaa beektonni keenya, aktiivistoonni keenya guguddaan har'a nu keessatti argamu. Kanneen keessaatti ammas siyaasatti makamee qabsaa'uuf kan murteeffatee fi paartiin keenya miseensummaa isaa gammachuu guddaadhaan kan simate Jawaar Mohaammad irra gidduu keenya ture. Jawaar qofa osoo hin taane aktiivistoonni keenya biyya alaa jiran, beektonni keenya biyya alaa jiran dhufanii paartii Oromoo barbaadanitti dabalamanii qabsoo saba isaanii gara fuulduraatti ni tarkaanfachiisu kan jedhu abdii guddaa qabna. Waamichas carraa kanatti fayyadamnee waamicha isaanii gochuu barbaadna. Waggaa dhufu yeroo kana mootummaa sabboontota dhugaan ijaarame ni qabaanna jennee abdanna. Kaafaa'on dhaabbilee Oromoo warra imaanaa hin nyaanne, dhaabbileen Oromoo imaanaa nyaatan hedduutu jiru waan ta'eef warra imaanaa hin nyaanne waliin hariiroosaa tokkummaasaa cimsatee mootummaa mirga Oromoo tiksu, mootummaa tokkummaa Oromoo tiksu, mirga Oromoo tiksu, kan daangaa Oromoo tiksu, kan afaan Oromoo, ulfina Oromoo, eenyummaa Oromoo kan kabachiisu hundeessuudhaaf qophii guddaa goonee jira. Kaafaa'on amma dhaaba uummataati. Kanaatiif filannoo dhufu kana keessatti uummanni keenya kaafaa'oo yookaanis immoo dhaaba Oromoo fedhe bira dhaabbatee tokkummaa isaa cimsatee mootummaa isaa akka mirkaneeffatu waamicha isinii gochuu barbaanna. Kana jechuudhaan durataa dhaaba keenyaa Piroofeesar Mararaa Guddinaa osoo asitti hin affeerin dura waanuma nama dubbaddeen gabaa baasee namoota afaan keenya hin dhageenye keessummoota nu kabajanii kan federaalizimiitti amanan kan saba keenyaaf kabaja qaban kan walqixxummaa dhala namaatiif falmaa jiran nu wajjin hin jiru waan ta'eef daqiiqaa lamaaf na hayyama isaanii afaan Amaaraan dubbisa. አሁን የተናገርኩትን ሙሉ በሙሉ በአማርኛ ለመናገር ሳይሆን እንዲሁ ትንሽ ከተናገርኩት ነገር ውስጥ አንዳንዶቹ ነገሮችን ጨረፍ አድርጌ ለመናገር ፈልጌ ነው። ምናልባት ኦሮምኛ የማትሰሙ ብዙ ወገኖቻችን እዚህ ያላችሁ አክብራችሁን በዚህ ስነ ስርዓት ላይ በመገኘታችሁ እግዚአብሔር አክብርልን እናመሰግናለን።
እንደሚታወቀው የአሜሪካ ትኩሮች ከነጮች እኩል በአውቶቡስ ቁጭ ብለው ለመሳፈር ያቺን ትንሽ መብታቸውን ለማስከበር አውቶቡስ የነጮችና አውቶቡስ ላይ ለመሳፈር 381 ቀናት በእግራቸው ተጉዘው መጨረሻ ላይ ድል አድርገው ከነጮቹ እኩል አውቶቡስ ውስጥ ለመሳፈርና በቅድሚያ የገባ በቅድሚያ አገልግሎት እንዲያገኝ የሚለውን ተግባራዊ ለማድረግ እንደቻሉ ሁሉ እኛም 23 ዓመታት ታግለን ዛሬ በፍንፍኔ ከተማ ውስጥ የመጀመሪያዋን አንድ ቢሮ ለማግኘት ችለናል። ይህን ሁሉ በታላቅ ትግስት ነው ያደረግነው። ቢሮ አልነበረንም ማለት አይደለም። በየአካባቢው ቢሮዎች ነበሩ። ቢሮዎችን እንከፍታለን፣ ቢሮዎቻችን ይዘጋሉ። ትግላችን ወይንም ችግራችን ቢሮን በመዝጋትና በመክፈት ላይ የተመሰረተ ብቻ አይደለም። ብዙ ውጣ ውረዶችን አልፈናል። ብዙ ሰዎች ተገለውብናል። ለምሳሌ ሻሸመኔ ውስጥ የእኛን ተወዳዳሪ ገለው የምርጫ ኮረጆችንን ገልብጠው ወስደውብናል። ሌላ ቦታ ዳኖ የሚባል ቦታ ውስጥ ምዕራብ ሸዋ ውስጥ የእኛ ታዛቢ የነበረ ሰው በመጥረቢያ እዚህ አከርካሪውን መተው ዛሬ መሬት እየተንፏቀቀ ያለ ሰው አለ። ብዙዎቻችን ታስረናል። ከትልልቆች እስከ ትንንሾች፣ ትንንሾች ለማለት ከአባላት፣ ከደጋፊዎች፣ ከአመራር ያልታሰረ ሰው በጣም ጥቂት ነው እዚህ ቦታ ላይ። ያንን ሁሉ አልፈን የመጣ ነው። ነገር ግን ያንን ጨቋኝ ስርዓት በባዶ እጃችን ታግለን የትግሉ አንቀሳቃሽ የሆኑ ቄሮዎችንና ቀሬዎችን፣ ወጣት ወንዶችንና ልጃገረዶችን አሰማርተን ዛሬ ላለንበት ትንሽ የነጻነት ጭላንጭል ለማየት በቅተናል። እና ከፊታችን የሚጠብቀን አሁንም ትልቅ ተጋድሎ አለ። የፊታችን ምርጫ አለ። በሚቀጥለው ዓመት በዚህ ሰዓት የሁሉንም ህዝቦች መብት የሚያስጠብቅ፣ ለፌደራሊዝም የሚታገል፣ ለሰው ልጆች መብት የሚታገል፣ ለሰው ልጆች መብት በእኩልነት የሚቆም መንግስት ይኖረናል የሚል እምነት አለን። ስለዚህ እዚህ የተገኛችሁ ወንድሞቻችንና እህቶቻችን፣ የትግል አጋሮቻችን፣ እንደዚሁም ደግሞ በመላው አካባቢ በመላው ሀገሪቱ ያላችሁ ለነጻነትና ለፍትህ የምትታገሉ ህዝቦች ሁሉ ከኛ ጋር እንደምትቆሙ ተስፋ እናደርጋለን። በሚቀጥለው ዓመት ዲሞክራሲያዊት፣ የሁሉንም መብት ያስከበረች፣ ሁሉንም በእኩል የምታይ አገር ይኖረናል፣ መንግስት ይኖረናል የሚል ተስፋ አለን። ይሄን በማለት ከጎናችን ቆሙ። እዚህ በመገኘታችሁ በጣም ደስ ብሎናል። እግዚአብሔር አክብርልን በማለት በድጋሚ ከተናገርኩ በኋላ የድርጅታችን የኦሮሞ ፌዴራላዊ ኮንግረስ ሊቀመንበር ፕሮፌሰር መረራ ጉዲና ንግግር እንዲያደርጉልን ወደ መድረክ ጋብዛለሁ። አመሰግናለሁ። አፋን ከቢን ከነንዱባ ዳካ ዱበቹ መራኪሳ የሮክ እኮሲ ካናዳ ሞይ ሰቲ ኢልሚ ንጉሳ ዱፌቶ አፋን አኔ ደንዱት ደንደኝ ኑ ደባዳ ናንጀሬቱ ነ ፋና ኢልሚ ንጉሳ ሊሆን ባደ ማረም ኑ ዱፌ አፋን ገኘ ነገው ዳ ካናዳ ረክሳ ከነስ ተወሰና ፕሮቶኮሊ ባየ ጃምቤ ነ የሮሲ አከኑ ጃላንዴ ምን ደደፈተኒ አፋን ሮሞቴን ዱባዳ ወሪ ደንዳኒ ወደ ሳምቡኬ ጅለኒ ትራንስሌት ያ ከጉዳናኒ ዋብቻ ደበርሳ ዋለመ ጉባት ዋለም ቡአቦ ቡኢላመ ጉባተኒ ስሪት ሙበርባድ ቡአለ ቡአለ ቡአቦ ኢላመ ባን ከናቢ ኬኛፊ ከቀብሶ ሰቦሮቦ ከናቢ ኬኛ ዋጀ የናቱራ ዳቢን ኬኛ ኡመቡ ነምኒ ባዬ ከራ ባዬ ነው ሸካ ቱረ ከራፍ ጋርጋር ሰርጋችሁንስ ኑረኪሳ ቱረ ማልጎኔ ሴተ ዋጅራ አርጋችሁ ክራይ ፍረችሁ ደደብና እና ስረስ ረኮን ሰጅራ ከራ ቦቶማስ ከራ ቀርሺሲ መና ሚሴንሰ ኬኛ ቶኮ ጃጅ አምብሪ ዲባ ከፈለቱ ጃጅ አምብሪ ዲባ ከፈለቱ ዋጅራ ወቃ ቶኮ እትን ይማ ባኔ ቹጎት ዋጅር ጅራቹ አድራሻ ጅራቱ ባለሞ ምርጫ ቦርድ ነ የየመና ማንከን ብሪዲ ባዲ ባካ ፈለቶ ጅንጅራል ሰናይ ቦዴ ሞሞቱ ማንና ሰናይ ስቱዲዮ ይኑ ከን ማለፍ ጫኒ ካብለ ተፈቃተ ወለስ
studio sana kenza mote nyetu warra galma miliki kabesa kabea biya topia jiran kana hunda kabate jiru wajindur gubne marchuma baye sargan warra gurgudda sani jedamus warra oromia gutu bulcha tures itayati kofaletti walisotti akuma bakalede majere shashamanetti doba ye tora gurgudda jeramu kana warra generalis warra tos warra malis jeramu kana bursu dende nyeture dabbing kenya gara funduratti dele kana ke isanna walla mana yadadda ture era yadadda ture tokko enan dura je dabbing kenya dababu germany tawama meture samni biya kana germany tawama nitu malanjere zedani namasi ego farakyo ta katarra security ke namasi ego nanjera mali motuma adawi yan so bi ba sana wajin jiran na german fe mal la godan jere lucky san rami de kan sega ji roel e jinna woro le fiti yera e ga kan shi wa safaran ji ke ni tasana na ke na ti da bi ke ni ti kutim nan jere dopa sa ga da akasitani war ka de chubo lamma fa mo wal de sitani abiloto wajinene na gamtaumu yallu worri akabiya kanachocho anis worri bayeni faransaiti walgei waman walgei sana malu gorani professor bayeni petro sabu yake sajuru ar alas e hapa me sonjiru walgei tika na gubatti nu amu rakatan honu tiwa honu amani hol finu jala fayrani tu olle fi da o dur summa ke nani num bodetti no ambisan olle fi mo ani topya gara baye jalalu guddan kamu se anna sana olle fi afnani nuaman ina sana ba ni bata afana marifati bata ko yani sana sana akasit se ne je chukoti wara biya kana ke se ti chocho ani swachini akasubattu kuddane tasgen ega kuma sininjeres dabbikenya duma sabu abayi gudda kesa dabare wagga baye dafimmo enafilanna fagannu university fa likay fadde tan idiri kanjera waye jira chitu bisezada likay fanne tu galla filanna kesa galla enafilanni tinda betu qof chawa karshiwe in wafti idasana mode ibne kafallatu rechu ko lama famo nasana wakato koli kanshiru manama tokko kanshu makotini motuman kenya kuni da bin kenya kun jo chat reje chuko kanshu manama tokko ti wakato koli amma ga do ba ye kenya ra asgao kenya studio 4 kilo no rafra tantes be tu mi yakat furatan miloni mi amma tembe ku tokko falaka da jelu miloni tokko walakka ambitani tunura furatani nasana ishum tuzili tikudatte dani no tigaru tufufne wogara gamta gara kabanne itufufne ega kapso kenya sasga asgae adawin tokko fas bue adawin lama fas zolbae ega adawin lama fagune wajidi wajira kasi nuwe yemusani duagni sine atulu jenna dachinis manni sine chi oromo te chuko te wagni sine atulu jenna kana nogor chufi haras genye ra kana daga buabich lamma fa buabai kapso oromo ti buabai kapso oromo ko sen bek tani kapso oromo karal daddafeni dubadda karala mo mami toko karama chaptu lama walakada toko kara general wago gutu fa kara danga bale na kanuma me lachu amade me de me to ukama me inedura ga kapsono romo sam normo akasabati ga pika bachusa ga pi sana kabate biya kana kesati walke to macho chichal kabusa obin kane selle lafa ka ede mu indende nye
utuma lafan kane general tadese buru faida mani mamu bazam mifaje famani kapsosuni ukamame general wago gutu fasi warada saradari ma waraja saradari jeramani galani kapsosun nabat kapsosun now how kamamu male kapsun sama kenya tifufe kapsun sama kenya tifufe galfundra tideme inni jatami kapsun jatami jamal jatami jasuni ini nukufti tuwe suni modufe enasana bekano romo jidamu rabileba ye kesa jira turera isa debise yaka lama fanu tindebine janga dufuti debise balise ipsumbar badu kanuti sokenne kamangistu ala marami nuto jeteni bekano romo jidamu nasana akan tani tikalame akan tani tidue akan tanet fanni fami akan tanet ma kalawi karjalle malitti akan tanet tidame ega inni notisi wallala siyasa annaza nakatawti walitti fuda dabudan walamma chuda dabudan walutu buda dabudan garatti de mu wajjin cidanne de mu dabudan kanotti fejate dok ballise ke setti de dubachu marbadu rakko gane ke setulle nasara ga kuma simbektani akaile fidafa kabaro tumsafa akakes gudnat tumsafa akak doktor kadir marfa akak doktor tarlafi walde sadifa akak doktor makonin jotefa akak magar sabarifa akak buba mitukufa bayera hammi kuni hinume warraf ne bokuno warra kada urfa kuni manrati galle injira la kautiyen mal tane kanatane ne chukot sana ke sabane mon ni sadafa carang gudaru veka sakuma simbek tadi sa sadetta misadio isa kata mi tokosan sa transitional government imone motuma cheu saru vesana achi kubatti sega kuma bek tadi devines duba tekwalalo galani gara gale oromo disi baris barikum bara kenya da ba adunya ngang kenya turuma yu ya chasir ba ture galani gara gale sungaru akato titokuma nan kunun sura dabudan garfunta tije sura dabudan laga je sura dabudan wanti nutru feruhe wagadi demi torbamo akantaneti darga gonoromo kulafa maniru farnifa maniru darara maniru ajefa maniru look tv look tv wanti tiraj look afi malla bani roje chukot iga kana kesa zabare daga amma yesa jirara kanguni gudana amma yesa jirara amma yesa jirara hojenne kapson romo barpa yes hade mwale tarkam pachu sada dabu male harra laga gudda gubba gae harra laga gudda gubba tarkam pachu gae haratu natwa gudatu tokuman ka saboro moddo tokugaera tokuman tokumakanan urandenye sabakenya furanne akalaga cedu hammadandenye ratto jechajira oromon indi kaleza walitu dubachu daddabe walitu buddaddabe walgargaru daddabe wallagaru daddabe unda chat hanagaru wallagajira kana kensa ga malgoro wetteni malgoro wetteni yaron sayero kapso sabakenyas hanuratane yarot lagacesun gubagenye raichukot kapso biyaganas hanuratane akasaba guddato kotti fudanne lagace udafi tarkam fi gudda gara fundrat tarkam fachajira samno romon bukenabate samni biyakana nubukenabate sirna demokrasi hara sirna biya hara hunde kenye walkitte injirachisu dandesu omuda fi chocho ajir kanate gazini hara ka walitti wamne asitti walargenne gamanne sibine demo tontane barrikun bara murtesada bara murtesa kana hoji murtesa hochechufi hundi kenya ko baunu rajir kanaf tokuma sabakenya
tokuma kero Kenya, tokuma abota Romo, tokuma abota biya ganasi na demokrasi abata ni sunda zani kabane la gacha udavi ko paunu rajir. Strategin kongresi waraka wajini kamba fachajiru strategin Kenya maini hotin nate Oromia ango Oromia jira muhirmachuda ango Oromia jiru hirmachuda honu tutale ango Oromia nunchocho umur waraka waji strategi kanan chocho wajir boru fiftan Sami Kenya orerebature, hirature, dararature. Kama jani dosa harita kadema ngochuda na onurajira. Wale kapso sama Kenya tikala, kapso kana tikala jichira mojina abadne warjira ni mo. Kapso sama fit tikala ni barasan. Hojimu baramurtesan wajino jeta nida. Wogoda shantama jatama dura buresani. Sabakana. Saba Oromo kana kajiratu isa wallalame wallal jizani ufi wakatani makasa turesani sammata turan rorro kesa akabahu chunkursa kesa akabahu biya sadirat arta sadirat chafe alanit abba akatahu Warra umri kezan unda kam sultanif kabajang guddan isri kamnu maka ke roro motin isri sumbar bad Guyarra misensa Kongresi Federala Oromo Eron tau beri di batok kosodoma kapale farrametin sen Garu Bure setuani daba kana Kanena ka Professor Marara Guddina Hayuna ka Bulchada Maksa Iga isani tim bara dukka na ditti bire samalla zena jara tika dira banje tu Kanaf Ogano ta kenya kanaf Bagan udabdan Bagan utisitan Bagasi nugesan Bagan mo diddani lupun jiratani guya kanagar tani nisrinja Guyarra misensa daba kana hoggantaw kabso daram fininsu daboso male dabile tokko kessa tokko filachu fakkantane akka beitan barban misensumma kana soggasennu hogganota dablisumma oromotin hogganota kongresi federala oromotin hogganota parti biyole oromotin hogganota afgamei ayyota hunda wajjin mariyanne Dangar dah benda akan matur adit, gawa darjah gumma akan kerut tipu dan muka jarzat, demung gawa ni danif, filan nu itu anurat, segalain oromo, ime bahe, motumman umman kenyang berbadu, akan apa tuh? Bila maki ime indoem nu ojenne, bila kam esyon sene waya jenne, wali muhammarianne, sene male, Profesor Mararani, miliona torbata milama, nabi tatani timiti ecur. Walisan kami sekiannya dari hun revu, anil makuta mitir, arah mitir kaje bayi tu, gawa nu dah mesti siku turre, gawa barat duka nak kam sahun ni kenyanya, garin aja fahamani, garin hilas erani, kumbi ya ben, anil makuta mitir kuta nawa minajat, rumah ratus daba, dam satu kada bers, anak bawa mitir, angka bawa mitir, angpa bawa mitir, ane orang moda jat. Hawing ke bagu anjurun jalan dari unin. Adi tu pete wabal les de dani afan nahi dam males rawang gari ni dini tim. Garang gari sanggarun be kami ti. Wan ni anis ni mirkanes. Filan no as demu keset. Filan no kada no son tahin warega ma fin ne kana keset. Diresi asa. Wai wacu no son tahin rat kumacu dan fin ne kana keset Sagalen Oromo hin kokoda mu hinatam kana beku dan dawra kan jeje na bilen kenya ko ganon ni kesan
harra makaaf dhaabbilee adda addaa keessaa jiraatan malee onneen isaanii, qalbiin isaanii, mallattoon isaanii, tarsiimoon isaanii waloodhaan filannoo kanatti akka seenuuf deemu isin mirkaneessuun barbaada. Filannoon kun sagaleen Oromoo, hireen ummanni keenya mootummaa ofii ta'uuf jaarrachuudhaaf itti qabsaa'ee asiin ga'e kun akka hin qoqqoodamneef, akka hin hatamneef sadarkaa hoggansaatti hoggansi dhaabbilee keenyaa hundi hojii cimaa, tarsiimoo waloo, karoora waloo baasanii deemaa jiran. Tun garuu gaayaa miti. Maal jenne amma dura? Miila walitti hiina mataa yoo dadhabne, mataa walitti hiinee jiru. Miilli garuu akka addaan hin baane. Gabaa jiricha haroon bitatinaa. Warra korojoo keessan isin jalaa hatuu barbaadu hanni haraamii dur hafeedhaan zabana mallasaa. Kanaaf humna qabdaniin, beekumsa qabdaniin miseensa dhaabaa ta'a. Ani akka hoogganaa miidiyaattis bifuma kamiinuu gargaaruu nan danda'an ture. Wanni miseensa ta'eef tokko daangarra dhaabannee hattuudhaan hattuu jechaa ooluun hin hatinaan hin ajjeesinaa jechuun gaawa waan hin taaneef dhaabbilee keenya keessatti miseensa taane, dhaabbilee keenya keessatti hirmaanne, Oromiyaa boru, Itoophiyaa waloo teenyaa yoo nuti hin bulchin hattuun bulchuu waan itti fuutuuf jechuudha. Kanaaf dargaggoo, qeerroo, hayyuu, obboleessa miseensa jaarmaalee siyaasaa ta'a yoo dandeessan. Miseensa abaa'oo ta'a, miseensa kafaa'oo ta'a, miseensa pabaa'oo ta'a, miseensa dhaabbilee Oromoo haqaan uummata kanaaf qabsaa'anii waadaadhaan osoo hin tahin qabatamaan warri hojiidhaan mirkanaa'e, warri hojii isaaniitiin beeytanitti miseensa ta'a. Miseensa qofaa miti. Maallaqa qabdaniin gargaara. Maallaqa hin qabaanne hayyoo taatan gorsaan beekumsaan bira dhaabbadhaa. Yoo ka biraa dhabdanii jaarsolii taatan rabbi kadhadhaaf. Kamni barbaachisaadha. Yeroo ammatti dhaabbilee siyaasaa mormitootaa qofa osoo hin taane dhaaba biyya bulchuu wajjiinis mariirra jirra. Nuyi Oromoon akka diin ummatti waliin ilaallu jiran. Nuyi ummata gadaati ofiin jenna miti. Ilmaan abbaa gadaati ofiin jenna miti. Obboleeyyan keenya paartii biyya bulchuu keessa jiraniinis gaaddisa hoggansa Oromoo dhaabbannee garaagarummaan keenya akka jirutti beeynee walii kabanyee waan waloo keenya wanni waloon qabnu Oromoof Oromiyaadha. Wanni waloon qabnu irratti, nageenya biyya keenyaa irratti, akkaataa wal dorgommiin siyaasaa nuti goonu, injifannoo argamte nu harkaa buufnetti, akkaataa orma duratti nuun salphifnetti yeroo yeroon wal geenyee geggeessaa jirra. Obboleeyyan keenya mootummaa keessa jiranis dogongora isaaniitiin qeequun, badii isaaniitiin qeequun akkuma jirutti ta'ee obbolummaa Oromummaa isaanii irraanfachuu dhabuunii fi isaanis bu'aa qabsoo kanaa ta'uu isaanii beeynee waliin mari'achaatti kan deemnu, gaaddisa kana keessatti muummichi ministeeras akka hoogganaatti kan hirmaataa jiru ta'a. Bifa kanaaf miirri jibba. Qeerroo, jibbaan immoo waan nuti sammuudhaan immoo waan warri taankii qabu, warra kaleessa waajjira xiqqaa keessatti nu quudduu dide injifannee handhuura biyya teenyaati irratti akkanatti wal ga'uu ka dandeenye jibbaanii miti. Obboleeyyan keenya mootummaa keessa jiru dhiisati kanneen kaleessa nu ajjeesaa turaniu tadabarte guddoo taafte guddoo waan kaleessa barreessi balleessiniif rabbiin keessanis naa gaafatu fuuldurri keenya waliin ijenneet karaa itti agarsiisaa jirra jechuudha. Filannoo itti aanu kana keessatti obboleeyyan keenya mootummaa keessa jiranis
زبني أنا زبني شرا زبني شري أمويسا عبد أمانني فرجو أمني جينيس جيبانو سون تين فارتي جارت هوكنا جارت أمانو إمامة ناتا جو بلي سام فيلاتي فول بانا هورتي فول بنادن موتوم ما هوكنو تا كوبا كينيان فيلن نين بلوتي جينا جيتو سياسة أمسا كيسة جر siyaasa cehumsaa dhiiga keenyan kumaatama itti gabbarre kumaatamaan itti camnee finne keessa jiru cehumsa kana bakkan gahuun dirqamnis kan oromooti kan hoggansa oromooti cehumsa kana bakkan gahuun hunda caalatti abbaa meedha hin kijibnu kan keerroo oromoodhaati kanaaf wanni guddaan ammaa filannoo jidduutti barbaannu nagaya guddaadha jechuudha yeroo ammaatti oromiyaas itoophiyaas kan jeequu barbaadu warra achi barabbaree aangoo dheereffachuu barbaadu yookiin aangootti bahuu barbaadu nuyi achi barabbaruu hin barbaannu nuyi yaaduu hin barbaannu dhuga qabna hoogganoota ummata duratti yoo gadi baafne ittiin hin saalfanne qabna ejjannoof ilaalcha sabaaf sablammoota kana biratti ittiin hin saalfanne waan qabnuuf wanni hannuuf wanni jeeyinuuf hin jiru imaammata qabnu karoora qabnu ummata keenyatti dhiyeessina ummata oromiyaatitti dhiyeessina ummata itoophiyaatitti dhiyeessina yoo nuuf tayyadan hin filatan yoo nuun taajan sagalee isaaniitiin nu adabanii mormituu taanee itti bahu obboleeyyan keenya angoorra jiranis kanaaf of qopheessuu danda'uura qaban wal falmina hoggansa qabnu gadi baafna imaammata qabnu gadi baafna yoo mo'aman ummanni kun waadaa waggaa lamaa kennee fi jira amaana waggaa lamaa fi kennee fi jira ummanni kun waggaa lamaan kana waan gaarii dalaytanii nuu tura yoo jee amaanaa dheeressaaf kontiraata waggaa lamaan kanatti wanni keessan garaa nuun geenye amma nurraa bu'aa jennaan cigicigifni sirrii malee gadi bu'uudhaaf qopheessuu danda'uu qaban jechuudha kanammoo akka godhan shakkiin hin jiru yeroo arra dhaabbilee oromoo wal biratti agartanii gammaddanitti yeroo gabaabaa keessatti humnoonni siyaasaa biyya kanatti bilisummaa ilmaan namaatitti amanan walqixxummaa sabootaatitti amanan saboonni biyya kanaa akka kaleessaatti cafallaqamaa osoo hin taane eenyummaa isaaniitiin kabajamanii qe'ee ofiitii irratti osoo hin saamamin osoo hin dhiitaman qabeenya ofiitii irratti abbaa ta'anii nama itti shuumamu finfinne irraa poostaan isaanii ergamuun osoo hin ta'in ka qubaan ol baasanii eebbisanii muudanii ol erganiin tole fayyata duraan dursaa warra OFECO yookaan Oromo Federalist Congress akkuma Professor Mararaan jedhee mana kiraa 100 ji'atti irraa ka'anii achii immoo jeeyyuu dhabanii mana hidhaa dhaqanii mana dhaa keessa bahanii asiin gahuu isaaniif kanneen isaanis wareegama guddaa baasanii hunda caalaa ummata keenyaa fi dargaggoota keenya qeerroo qarree wareegama guddaa baasanii asiin nu gahanii galata guddaa galfachaa hoggana ofiisii fi miseensota ofiisii yookaan OFECO baga kanaan sin gaheen jedha jechuudha. Ittaansuudhaan waan hedduu waan keessa darbine gaggabaabsee Piroofeesar Mararaan jedheera sana keessa hin seenu haala har'a keessa jirruu fi hariiroo keenyaa fi hariiroo ofiisii irratti waa gabaabdu jedhee waa xumuradha. Tokkoffaa hariiroo Adda Bilisummaa Oromoof OFECO dhuguma OFECO biyya keessatti leegaalii yookaan seera jalatti hojjeta. Seera jalatti haa hojjetu malee akkuma Adda Bilisummaa Oromoo wareegamni isaa ta'u hidhaan isaan hafnee wareegama guddaaf hidhaa guddaa baaseera. Haa ta'uuti Piroofeesar Mararaan faranjiin akka
abaurra na egani fi malaka offer no goda nakennani akkanittin bitatu security jedani gafa sakkani adadutti abao office dimo walin hojjechuf icciti dan wali mallatte saturani kana faranjotas ni gowomse malaka sudate hariron office fi okan gafasi makabrati kaba onc ture adabisuma oromo ergajal kabeti ture kesatu filmata kumalama fishan akafaranjiti okan sagal tamitor babiya kana dura hariro kenya icciti germany kesatti mallatte sine ani fi professor mararat anafi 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 professor marara qofa beka anis karako anis karako misesotat anis karasa misesotasat ichiti andavarsine madandenyu isanis kapso kenyarat nutis kapso sangodandrat filmata san gaggesan kesat waregama gutta walimbafne misesot kenyafi misesin sani hanga garagarumman sa wallalamutti wali wore gama baaf nirra baga halka wal kamattani asingeta hariro nakasis bua male nafne ummata oromo wore gama guddatti baase daawoti lamanis wore gama guddatti baasani baka harra professor mararanje dangahera isarra dabanne akuma professor mararanje de aabota oromo warra walabatan tiba kamirayu ka bilisata awajin karakenyas rasanis walkabane de mudaf kanandura kella sirna gabromsa tunugudujira ammambo da garusuni hanganjiranet tokumma kana kana chala gudisu wani nutor kujiran jenne namannu ummato romo wajin garafunga isakana afis gara filmaatatti kan ugeessu bu'uurasaa irratti hojjetaa jirra firii isaas immoo ummata oromoo wajjin haammanneenni amanna. Kalammataa akkuma Piroofeesar Mararaan jedhe isaanis karaa mataa isaanii nutis karaa mataa keenya dhaabota hedduu wajjin waa hillummaa ijaarrannee qabsoo gochaa baane inni kun umurii adda bilisummaa oromoo keessatti dhaabota cunqurfamtoota hedduu wajjiniifi dhaabota Itoophiyaa hedduu wajjin hojjetaa baane ofisiinis karaa mataa isaa akkasuma isa kana jabeeffannee biyya kanaafi naannoo kanaafi walumaagala Afrikaa bahaaf yeroo jalqabaatiif akkuma Piroofeesar jedhe Oromoo giddu galeessa godhate naannoon kun nagaafi dimokiraasii akka argamsiisu halkanii guyyaa hojjenna kanarratti akka nu deeggartan jenna. Kanumaan hin xumuradha. Kalammataa waan mootummaatti dhaammadhutu jira har'a carraa kanaan irra gariinsaa mootummaa wajjin haasaa jirra waliinis dubbachaa jirra waan hedduu waliin wayyeeffanneerra muddama haala adda bilisummaa oromoo fi mootummaa gidduu jiru laaffisneerra haa ta'uti har'allee mootummaan kun keessa isaa ilaalee caasaa tikasaa fi caasaa bulchiinsa isaa ilaalee irratti bobba'ee yoo hojjete malee gara filannootti deemuudhaaf waan nama yaaddessantu jiran fakkeenya gabaabduu tokko qofa har'a ganama dubartiin oromoo tokko maqiirraa dhuftee kan nutti maxxansanii himaa jiru dubartiin kun dafqa isheetiin qabeenya xiqqoo horattee maqii keessatti waama xiqqoo tokko investi goote maqiidha achitti investi goote kana bulchiinsi gandaa jalaa ka'ee gube akka isheen naa himtetti isa kana poolisatti iyyatti homaa jechuu fididan dhaqxee poolisa qonnaatti iyyatti homaan gooneefi deebitee maanguddoota naannootti iyyatti homaan taaneefi investoroota alaatii waamaa jira mootummaan kun investoroota alagaa bakka biraatii naannoo kanatti waamamaa jiran investora dubartii oromoo maqii jirtu of keessaa ari'uudhaa fi gubuudhaaf naannoo sanatti caasaa mootummaa yeroo akkas godhu agam akka nama yaaddessa sanaafuu jastiis dhabdee halkanii guyyaa kaboos kanaafi mootummaan kun keessa isaa ilaaluu qaba ka jedhu
inni kun bakka hedduu jira dhagaa oolla namootatu bo'aa bulaa bo'aa oolaa kanaaf mootummaan kun caasaa isaa keessa sirreesse gara waanitti nu deebise kalammataa kakana caalaa guddaa ummati oromoo bakka hundaati argaa jira waan jedha kakana caalaa guddaa dhimma barattoonni yeroo yeroodhaan yuunivarsiitii keessatti miidhamanii fi amma immoo sanarra darbee manni barnootaa cufamaa jiru isa kana karaa keenya akka paartii oromootti paartiileen oromoo hundi ka keessaa hirmaatan paartiileen biyya amaaraalee ka keessaa hirmaatan waan kana furmaatatti gochuu fi darbee immoo mootummaa gargaaruuf waan hedduu gooneerra waan mootummaan nu gaafate hunda gooneerra gaafas ka walitti dhaabannetu jira mootummaan caasaa isaa of keessatti ilaalu caasaa federaal poolis caasaa liyyuu haayilii bakka adda addaa jiru caasaa sekuuritii yookaan warra dannat jedhama isaan kana to'atee waan kana gara fuunduraatti yoo kuni akkasitti itti fufe ummatis dhaqee ummata ka ilaawaa tuqa dhaqee haala politikaa naannoo kanaa booressaa haala jireenya hedduu booressaa suukenneessaadha guyya guyyaan sammuu keenya nyaataa jira kanaaf keessa sakattee akka sirreessu walitti dhaabanneerra waan kun hin sarranne garatti kunni deemu gaariin ta'u mootummaan kun ammallee kanarratti qiyaafannoo godhe akka sirreessu gadi jabeessinee dhaabannaa jechuudha kanuma jedhee ka ishee dhumaa ishee Piroofeesar Mararaan jedhee gara filannootti deemaa jirra filannoon kuni ummata kanaaf murteessaadha murteessaa isa dhumaa biyya kanaafis murteessaadha karaa keenya akka ummataattis akka dargaggootaattis akka paartii siyaasaattis kana of qopheessu jechuun immoo miiraa keessaa baanee sammuu sabateen qalbii sabateen ofis ummata keenyas filannoof qopheessu waan hunda itti yaadnee itti dhimmamnee kanaaf of qopheessu kana jechuun akka kanaan duraa akka bifa qabsoo irraatii jijjiiramne bifa karooraan wal qopheessuu fi wal ijaaruu fi isa dhumaa ummati keenya aangoo ummata harka akka seenu ummati immoo bilisaan bakka bu'asaa akka filatu of qopheessuudhaaf akka of qopheessinu paartiileen siyaasaas kanarratti akka of qopheessinu kana walitti dhaammataa mootummaan gara sanaatti kan nu geessu caasaa dhageenya poolisa tika waraanasaa kana hunda to'atee nageenya akka jiraatu gara fuunduraatti akka nu deemsisu ummati immoo hunda keenya akka to'atu kanatti deemu irratti akka isa dhumaa yoo kana hanqate biyyi kun garatti deemtu gaariin ta'u yoo kun hanqate hundi keenya garatti deemnu kan ta'u kanaaf mootummaa fi ummata mootummaa fi paartiileen siyaasaa bifa sabatinsa ta'een gara kanaatti nagaadhaan xumurachuutti kan nu geessu karaa keenya dirqama keenya bahuuf waadaa seenna mootummaan dirqama isaa akka bahu immoo ammallee gadi jabeessinee dhaabanna waltajjii hundatti kana dhaabbachuuf deemna fayyaa taa'a ulfaadhaa injifadhu.